kan baranaa raajiidha. Kunoo Joordaanii janajjanee fideetu Dubaayitti lakkaanni Dubaayitti niitii qabaa mucaa tokkos qabaa. Amma haati mucaa Dubaayii galuushii gaafa dhageessu kunoo Habiibaa biratti firdi beetii TikTokitti wal dhiyeessanii xuruq wal godhuka. Jaarsi waddadeera jara keenya jaarsi baay'ee waddadee. Jaarsi keenya qumsaaxinii keessa keenya oskachuu qabna kana wadu. Warri jaarsa qabdan qumsaaxinii keessa kaa oska. Maal goonore laal biyya tokkorraa biyya tokko deemu. Jaarsa namaa qamma'u. Si jammar maal jedhan seetan warri Dubaay. Jaarsi tokko yoo fidatame Dubaayitti jechuudha. Jaarsi keenya baga nagaan dhufte. Walumaan qabna jaarsa injedhan seete isheetti dadhabdee viizaa hojjechiistee gara birrii baay'ee baasu kan dhiiraa kan ammoo itti duute achi jaarsa ishee innaashin Dubaayin gahatte welcome jettee hababaa kennitee fi keekii muramu viidiyoon gadi baamti jarri immoo jala deemanii jaarsa keenya baga nagaan dhufte jaarsa walumatti qabna baga nagaan dhufte. Kana kun lafa bu'ee argine jechuudha. Qabatamaadha. Nagaasi dhiibaa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota akka jirtu. Nagaa keessanii annagaa koo galata waaqaa ta'u. Baga jiraattan baga har'a geessanii sirii jedha. Maani utaalloon naqabee jira. Egaa isaan kun akkamtii jalqaban seetanii isheen Joordaan turte. Joordaan otoo jiranii feesbuukiidhaan wal barree jette. Haa jedhee kan jedhe feesbuukiidhaan jammaranii jechuudha. Feesbuukiidhaan gaafa jalqabanii maal jedhanii jalqabanii achi wal baranii gaafa haasa'anii ijoollee biyya tokkooti jedhan. Mucaa biyya koo jedhaniitu wal faana haasa'anii. Achii booda amma isheen irra diddibde malee irra dibaa bor nama dhibaadha dubbiini. Akkas jedhanii haasa'aniitu yeroo wal himatanii jechuudha. Isheen kee bakka waan hundumaa mijeeffattee kaatee Dubaayii sinii galti. Gaafa isheen Dubaayii seentu haati manaa immoo mucaa xiqqoo araasii akka xinnooma wayii qabdii dubbii kana dhageesse. Gaafa dubbii kana dhageessu mana keessattuu balaan bu'e. Viidiyoo wayiyyuu akkana baabbartee suuraa saayittee suuraa isheettee suuraa haadha isheetteetu akkana baabbartee idiitu gootee gadhiistee jetti ishiin haati mucaa ishiin haadha jaarsa. Achi boodaan viidiyoo sana argeeni mana keessatti jechuudha yeroo dubbattu yookaan seevii yeroo gootu dhirsi ishii immoo fuudheetu intalettis bulookii godhee viidiyoo sanas dileetii godhaa jechuudha. Viidiyoo ishii jala isheen ragaadhatti kaawwatte. Achi booda amma gara Habiibaa firdi beetii TikTokitti wal fidatanii dhufan. Achi maal jedhu seetanii isheenii ani ammayyuu isheenii jireenya koo keessa jirtii isaafetteetu gara Dubaayii dhufte. Isheen kun immoo lakkii ani isaaf jedhee Dubaayii hin dhufne. Wal fixuka. Balaan bu'eka. Ishii walitti dhufeenya qabduyyuu ginuunyunneti seeran inna jaalalammoo eegalaniiru. Riyaalitiin jiru intalli kana amanteetti. Jaalallumaayyuu wajjin jalqabneera maalirratti karaa feesbuukii ishii. Asumaa kaati. Maaliif Dubaayii dhufteen asumaa kaati. Kana bichaa baganuu amante kana qaxqax gootee amanteetti. Silaawu namni kun amanu bar waan gaafatamu ragaadhaanii mana nama akkana kee si gaafatu mati mana murtii namni ragaadha malee ko yakka hojjetee hin amanu bar ragaa irratti funaanameetu gaafa ragaan sun qotu jedhamee ka ofiisaa hundubbata namni jechuudha. Annama wal barani isaan TikTokiidhaan wal Facebookiidhaan wal barani hin haasa'u. Jaalallummaa haasa'u. Jaalalli waa'ee jaalalaa haasa'u. Haati manaa gaa kanarra geessetti. Xaphennaan isheen keessanii Dubaayii dhaqxe. Joordaan irra darbitee Dubaayii seentee jechuudha. Amma jaarsaaf jaartiin goolii keessa jiru. Isheen ammayyuu Dubaayii kan dhuftee jaarsa narraa fudhachuu fi isaaf jettee dhuftee ani haadha mucaati. Ammayyuu isheen isa faana jirti.
jettee isheen kun immoo balaa buuste jechuudha. Irsi waddadeera kan hin jedhe kanaadha. Isin tagabbarutti kaatan miti afaaniin dubbattan. Ay shamarran keenya dhugaa waaqa malee. Maayette isheen ani dhugumaa walitti dhufeenya jaalalaa eegaleera. Garuu marganii haadha manaa qaba jechuu dhagaheeti nan dhiise. Argitanii dura hin qabu jedheera jechuudha. Asirra mu drive siniin godhaanu. Erganni haadha manaa qabaachuusaa dhagaheeti jette dhiiseera. Kana jechuun dura humaan qabu jedhee intaloo kana haasofsiisaa ture. Haga Dubaay isheen dhaqxuttu haasofsiisaa ture. Isheen ani hin beeku jette. Isheen kun immoo noo kijibadha. Anammayyuu irra gaheera. Ergaas dhufteeyyuu waluma faana jiru. Tokkoffaa immoo kanumti isheen dhufteeyyuu isa fudhachuufidha. Irraa fanaqqaluufidha kan dhaqxe. Ani garuu waa'ee kanaa osoo hin taane namootumti warri dhiiraaf jettanii biyya tokkorraa biyya tokko deemtan isiniin dabbaru. Anamma dhimmadha. Garuu wanti kun sirriidhattus dhiira tokko iddoo tokko janajjantee kaatee biyya tokkorraa biyya tokko pileenii yaabbattee dhiira baraaf jettee yeroo deemtu amma sirriidha. Hin milkoofta. Mee hammam konfiidansii qabdaati? Hammam dhugaa qabattee jirtaati? Dhiirri sun dhuguma nafuudha yookaas biyya namaa keessatti atu ganaa waraqatan qabdu. Biyya namaarra baddee dhokattee dhaqaa jirta. Deemtee dhiira namaa faana moo waan tokko godhuun kee hin oolu. Muuziyeemii keessa si kaa'ee si daawwata osoo hin taane si faana jiraata. Gaafa si faana jiraatu immoo mucaan hin uumamaa. Amma osoo man jaallatiin rakkina keetti zaffaq jettee teessee moo hin ta'e? Waraqata toon qabaatiin jireenya osoo hin sirreeffatin deemtee xoorateenyaa taata. Osoo hin hojjenne maal nyaatta? Biyya namaa keessatti. Wayi isa maaliin beekta? Akka inni kaadhima hin qabne, akka inni daa'ima hin qabne, akka inni ijoollee hin qabne, even akka inni biyyaallee taatu humaa hin qabne maaliin underline gootee mirkaneeffatte of dabarsitee of kennaa barate. Akka salphaatti wanti ilaalamu shamarran biratti jechuudha. Akka salphaatti wanti isaan ilaalan garuu immoo jireenya isaanii guutuu kan isaan itti cabaa hafanidha waan akkasii. Laal adeemsi kun salphaadha. Kottu na bira jechuun salphaadha. Kottu iddoo sanaa bahe iddoo kanatti asitti wajjin jiraanna jechuun simple jechishi ilaal kanumadha. Garuu gaafa ati dhaqxe waan sirra ga'u laali. Ba'aati baattu laali. Jireenya kee guutuu mataa ol siin qabachiisu. Jireenya kee guutuu. Karaa kanaan deemanii ijoolleen lubbuu isaanii dhabaniifaa jiru bara. Joordaan irra Dubaay dhaqxe kan duutee Itoophiyaatti galte yaadattanii maqaa ishii faana sin. Joordaan irra dhaqxe miti mucatti yaadattu. Kanaafuu shamarran keenya qalbii bitadha. Keessattuu yeroo makana bara kana keessa nama amantu dhugaa harka kanaaf harka kana hin amanamu bara.